3dha mana isaa jaladha. Itti aanee 5, itti aanee 4, itti aanee beete maqdesiinsaa meetira 6dha. Akkata kanan tokkoo tokkoo naannoo naannoo isaarra immoo 24 afurtu dhaabbatee jira. Amma har'aatti bataskaana kana kan ijaare uummata iddoo kana dhaabbatu, uummata biyya alaa jiru, obboleessa keenya tokkicha Waaqayyo eebbisee nuuf kenne Dirribaa dabalatee isintu kanaan ga'e. Guyyaa borii bataskaana afaan banee qorqorroo narra buusaa, duubii natti uffisaa, gulilaatii natti uffisaa, akkasitti dhaabbadhee balbala nan barbaada, maskootii nan barbaada, geexii garaa garaa, faayyaa garaa garaa faayyamuun barbaada. Anoo ijaaramee nan gala jechaadha Mikaa'elin. Ijaarameen mana koottan gala, kan ijaaree mana kootti na gashu immoo yaa uummata nuunnuusidha. Sin eebbisa siin jechaa jira, eebba barbaadda. Ijoollee duwwaan jedhe. Abbooliin callee jalaa jedhani. Ijoolleen cal jettu. Abboolii, eebban barbaaddu. Maali, badhaasaa fi abbaa caalaa malee namni dubbatee hoo hin jiruure? Eebban barbaaddu. Bantiin itti dabalameera, bantii margaa. Eebban barbaaddu. Asaffaan itti dabalameera. Eebban barbaaddu. Taabonni kun haa ijaaramu. Manni taabota kanaa haa ijaaramu. Dandeenyaare? Dandeenya? Waan sin itti daamxoo naa dhaamsimee naa dhaamuu didde, hiyyummaa koo laalteeti fakkaata. Waan sin itti madhossee, waan namni bakkee hin dhagahin, qoy, booddee qoy, waan namni bakkee akka hin dhageenye hin barbaaduun isin itti hima. Bataskaana kana gidduutti dhaabnee turre. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, ሁሉም ነገር ለበጎ ነው። Waan hundumtuu waan gaarii fida. Mee waan isin itti hima. Waan hundumtuu waan gaarii fida. Isa kana kanaanan hima. Akka ta'e namoota lamatu wajjin deemu turan. Inni tokko gaangoo qaba. Inni tokko mana badeema isa sana fuudhee deemaa ture. Waan hundumtuu waan gaarii isa ta'eef inni isin itti hima. Etuu deemaa jiraniiti. Gaangoo kana hiriichisiistaa jedheen. Inni akka xinnoo kof jedhu isa sanarra. Jennaani, maal ani nan qabaareeyi, akkam godheetanin gaangoo qabaa jennaan, gaangoon kanuma gidduudhaan xilitti gootee luka cabsite. Isa xinnoo waa cimaa jedhu. Isa akka kootu sinna cabsisiisee jedhee. Isa booddee otuma deemaniiti. Eega ishee gaangoo kana na cabsisiiste, otuun ishee amanadhu ani itti of kenne, ani moo waan hin godhuu qaba jedhee gaangoo gototaa okkolaa deemtu jaarsi. Achi gootee qilee tokko irra geesseetu fuutee gootee gaafa darbatu qilee keessa bu'e. Namichi inni fayyaan immoo isa booddee namicha gaangoo isaa gototachaa inuma sokke. Waan hundumtuu waan gaariif, waan hundumtuu waan gaarii fedha, waan an ka'eef dhaggeeffadhaa. Gototachaa bahee sokkee jennaani, seexanootatu, seexana si galeera jedhame. Seexanootatu caakkaa keessatti ceremony qopheeffataniitu achi keessaa hangafa ergamootaa ishee jalee ishee dhaqii jedhee, Tsaraamoo Daraamoo kan jedhamu Maamree Nagga miti. Tsaraamoo Daraamoo yeroo baay'ee isaantu gassasa, akkasittiin Waaqayyo isaan eebbisu, toolillee eebbisuun hin danda'amu. Maamree Nagga, Maamree hin jiran malee har'a isaan tokkos akkasittiin dhawu seexana sana. Tsaraamoo Daraamoo kan jedhaman jiru, achi keessa taa'aniitu warra sana ergu. Nama fayyaa, nama nagaa ta'e qabii fidii aarsaa godhannaa erganii jedhanii ergan. Gaafa achi keessaa waashaa sana keessaa ol ba'u, jaarsiin okkoltii gaangoo qabatteetti gagam godhanii gaafa keessa bayyee, ani fayyaa siin jedhe malee qabaa fidii siin jedhee. Waan hundumtuu, waan hundumtuu waan gaariif, waan hundumtuu otuu cabuu baatte namichi maal taati ture? Afaan seexanaa galti ture. Ala kana mee ayii jette achi deebiteetu isa waashaa keessa jiru, isa boolla keessa jiru boollatti darbattee dhufte. Bagana cabsisiiste gaangoo, otuu gaangoo nan cabsine ta'ee maalan ta'an ture? Aarsaa seexanaa ta'an ture jennan, baga bagana darbatte, nama fayyaa barbaada ture, ofii kee hafta turte, anaan nyaata ture seexanichi jennaan, anis bagan cabe, anaanis baga maal godhe, baga yeroo sanattis dhaabbate. Waaqayyo waan godhe jechuuf waan hundumtuu. Waan hundumtuu waan gaariidhaaf dhaabbachuun isaas waan gaariidhaaf. Amma immoo yeroo isaa eegee anoonan ijaarame eegaluun isaa waan gaarii. Garuu waan iccitii waan ani isinitti himu, bataskaana kana dhaabbachuu isaatti ji'a ji'aan birrii 5000 adabamne nu. Miti guddaa. Ji'a ji'aan dhaabbachuu isaatti kanaaf maayikiraafoonii dhiise. Iccitii keenya waliin haasofna. Waan dhaabbachuun isaa waan gaarii yoo ta'e iyyuu anaaf isiniin miidheera warra bataskaana kana ijaaraa jiru. Ogeessi inni hangafti injiinarri sila himeera. Dhoksaan fanxoon fayyisuu. Fanxooyi namni akkamidha beektu? Dhukkubni fanxoo namni sodaatu waan gadheedhaan waan namarraa namatti darbuuf miti. Kanaafuu sodaatu yoo itti himatte baalageedha jedhanii, yoo dhiiste fayyuu hin dandeessu. Fanxoon dhoksaan jedhanii abbooliin keenya taratan. Isinitti nima dhoosee waan keessa jirru yanamaa. Bara beekuun keessan, waa'ee mana keessanii beekuun keessan, birrii 10,000 nu hojjeta ture, birrii 14,000 gashatu. Isayyuu Tamasgeen miijanaa miillatti kufe. As jirtu Master Tamasgeen. Miti Master Tamasgeen. Koreen miillatti kufanii guddataan faami. Kanaa olii malee kanaa gadi hin jiru. Naqqamteerraa dhufu meetirii 1 birrii 80n hojjetu. Meetirii 2 hojjetanii jennaan birrii 160 kaffalu. Meetirii kana naanna'uudhaaf immoo ilaalaa. Meetirii 200 naanna'a. Dimoon inni jalqaba. Ittaansinee dimoo isa lammaffaa. Ittaansinee dimoo isa sadaffaa. Ittaansinee dimoo beeta maqdasii. Akkaataa kanaan meetirii 9n ol baay'ee laanni lammaffaa inni haadha manaa baatu. Akkaataa kanaan deemaa irra dhannee dhannee amma birrii nuyi kaazenaadhaa qabnu eega jalqabame torbee 2 dhannee dhannee birrii nuyi kaazenaadhaa qabnu 100,000, 200,000tti galeera. Ammas dhaabuudhaaf dirqamaa jirra. Dhaabuu keenya immoo isinitti himnee yoo dhaabbatu jettani harka rukutaa natti agarsiisa. Yoo hin dhaabbatiin jettan immoo kottaa Mikaa'elii fuulduratti kufaa. Yanamaa borganama naannessinee isa xamadame kana, kunoo isa xamadamee xaawulaadhaan xamadamee jiru kana borganama guunna. Meemmee haa dhaabbatu jettani achuma dhaabadhaa harka rukutaa. Hin dhaabbatiin yoo jettani akka barsiisaa kana kottaa waa natti kennaa waadaa galaa. Haa dhaabbatu jettan rakkoo qabu, nu hin naannaa. Feerroonis achuma jira, ashawaanis kunooti. Simmintoo hin binne nuyi, waa isinirraa irra dhaga'uu fenne hin binne. Simmintoo waan ittiin binnus hin qabnu, kan nuyi qabnu isin duwwaadha. Waaqni Mikaa'elii, taabonni Mikaa'elii isiniin malee hin qabu. Isin duwwaadha kan inni qabu. Yoo dhaabbatu jettan nutti himaa, lakki hin dhaabbatiini yoo mana keenya ni ijaarranna jettu kottaa ilaa kunoo kottaas. Ishi. Asuma haa ga'u garuu. Haadha manaa koo na jalaa dhukkubee ciistee jirti. Gufaata natti baay'ata. Waaqni Mikaa'elis si haa maaru naa jedhaa jiru. Waaqni Mikaa'elis si haa maaru jedhaan himaama. Eeyyee guddata maqaa naa qabi kana arfee maalii daamxoo.